itti fayyadamanii aadaa mul'isuun bakkoota babbareedduu Itoophiyaa mul'isuun gaariidha. Warri Ortodoksii illeen Itoophiyaan biyya Ortodoksii teessuu mul'isuudhaaf jecha fidanii beetekiristaana seensan argeetiin ture. Jarri illeen akkasitti haga danda'aniin biyyi kun biyyi Itoophiyaadhaa kun biyya kiristaana teessuu mul'isuudhaaf jecha akkas godhan. Maaliif akkas godhan hin beeku yeroo hedduu warri Ortodoksiidhaa kun Itoophiyaa kana akka Ortodoksii teessuu barbaadan kanatti darseedhaan. Garuu Itoophiyaan biyya Ortodoksiitii miti. Itoophiyaan warra Ortodoksiitii miti tamaam warra Ortodoksiitii miti Itoophiyaan takka taatee illee hin beektu. Taarika isii keessatti Itoophiyaa wanni jedhamtu tun biyya Ortodoksii illee taatee hin beektu. Maaliif akka akkas goggodhan hin beektu. Jechuun Itoophiyaan beektanii bakka lamatti addaan qoodamti. Taarika isii keessatti bakka lamatti addaan qoodamti. Taarika Itoophiyaa hubachuudhaaf namni jedhee waan kana beekuun dirqama isaati. Dirqama isaati. Waan lama addaan beekuun jechuudha. Wanni lamaan addaan beekuu qabu. Itoophiyaan fakkeenyaaf amma akkanatti addaan qoodee beekuu qaba dirqama isaati jechuudha. Akkanatti addaan qoodee sarara kana qabtanii sarara kana gujjirtanii akkanatti addaan qoodee beekuu qaba jechuudha. Asiin amma inni kun kaaba kun kibba. Bakka lama kanatti addaan qoodee akkanatti hubachuu isa barbaachisa. Sababni isaadhaa warra kaabaa dhugaadha. Gara kaabaa irra kiristaanummaa ture. Kiristaanummaa keessaallee warra Ortodoksii ture. Kibba irra kan ture immoo muslimtoota. Jalqabumarraa kaasee jechuudha. Jalqabumarraa kaasee kiristaanummaan hin seenne wanti kaasan. Isin galtee kibba irra kan ture kaaba irra kan ture dhugaadha kiristaana ture. Kibba irra kan ture kibba hogguu jennu fakkeenyaaf Sumaalee Oromiyaa guutuu ishii wal qabatee warra kibbaa ummatoota kibbaa kan jedhan kana wal qabatee Affaar dabalataan maal tafeedhe silaa geessine miti ummanni kun guutuun isaadha. Hundi isaadha Islaamummaa irra ture. Islaamummaatu naannoo kanarra ture malee takkaa kiristaanummaan irra hin ture. Seenaa kiristaanaa illee hin qabu. Duuba deebi'aati qoradhaame Oromiyaan guutuu isaadha seenaa kiristaanaaf duuba hin qabu. Seenaa isaa seenaa kiristaanaati miti. Waaqeffataa irraa garuma Islaamaati. Seenaa waaqeffataa irraa gara Islaamaati achicha. Tamaam Affaar hin dhaqii gaafadhu seenaa kiristaanaa isaadha seenaa kiristaanaaf duuba hin qabu. Seenaa isaa seenaa kiristaanaati miti. Waaqeffataa irraa garuma Islaamaati. Seenaa waaqeffataa irraa gara Islaamaati achicha. Tamaam Affaar hin dhaqii gaafadhu seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Sumaalee dhaqii gaafadhu seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Tamaam akkuma isiniin jedhe warra dabuuf kana dhaqee Sidaama bira dhaqime seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Kiristaanummaan guyyaa keessa akka itti dhufte beekama. Akaakayyuun Sidaamaadhaa akka Sidaamni akka malee kabajjuu akaakayyuu keenya jechuun Shee Hashim jedhanii. Sidaamni har'a peenteedhaa mee dhaqaati gaafadhaa. Naannoo Sidaamaa keessa himaamne har'a warruma peenteef hin jedhu kan. Akaakayyuun keessa yoo jedhe Shee Hashim jedhan. Hin beekan jirti. Senegaltee walayitaa fudhadhu walayitaan illee seenaa kiristaanaa of keessaa hin qabu. Dabalataan ammas ammoo wannaani warra hadiyyaa fudhadhu seenaa kiristaanaaf duuba hin qabu. Seenaa Islaamaatu dura ture keessa jechuudha. Warra kibbaa keessatti waliigalatti kibbarra kan jiru durirraa seenaa Islaamaati malee seenaan kiristaanaadhaan irra hin turre. Eegasani ammoo warri kaabaa kun dhufeetiin erga biyya kana qabateetiin jedhe ammoo biyya Itoophiyaa jedhamtu kana seenaa kiristaanaa gochuu biyya kiristaanaa gochuu barbaada. Kun qaaniidha. Isin galtee uummata waan saalfannetu lafarra guuteef malee kun ta'uu hin qabu ture sila. Akka hundattuu meewwama fedhe yoo haa ta'uti yeroo ijoolleen akkanaadhaa gara biyyaadhaa dhuftu aadaa ofii mul'isuun bakka babbareedaa bakka turizimiidhaan mul'isuun barbaachisaadha. Namni gurbaan durriyyee qofa se'ala durriyyummaa qofa osoo hin taane durriyyee laakiin ammoo wanni inni illee olii gad deemuuf beektanii Afrikaanota warra duraan gabroonfamaniiti biyya Ameerikaadhaa seenan warra sanitti Afrikaa kan agarsiisuudhaaf jecha sababa saniif jecha amma wayita Tiraamp akkanatti uummata gurraacha kana miidhuu jiru inni illee biyya qabna jechuudhaaf agarsiisuudhaaf jecha keessa deddeemuun jira. San caalaa ammoo silaayeeta akkanatti gurbaan akkanaadhaa dhufu kana
dhaabbatanii waliin wuu jechuu kanarra osoo silaa bakkoota garaagaraa inni gurbaan silaa olii gadi fiigaatii fidaniitumaan paartii wayii keessaa fa'aa bakka babbareedaa kanneen akkasitti agarsiisuun gaariidha. Inshaa inuma agarsiifteetii yaada. Bakka seenaa qaboomaa kanneen jechuudha. Kaleessa TikTok kanarratti argaatiin ture hedduun isaanii bu'aa turan warri Afrikaadhaa kan warra gurraacha ta'an jechuudha. Ameerikaatti kan dhalatan kan zamana duriidhaa bara sagalan keessaa waan jaarraa 20 keessaa asii booji'amanii naannoo jaarraa 17tti jalqabe wanni kuni bara san keessa booji'amanii gara wannaadhaa fidaman jechuudha. Ameerikaadhaa uumamu kanneen fidaman bohaatiin turan. Afrikaan wannaadha jedhaniitiin jechuudha. Afrikaan fokkattuudha nutti himanii jedhanii bohaa turan. Amma argina dhugaa argina jechuudha jira. Hayyee tole. Hayyee kana bira haa dabarru. Ayata Ustaz quraanaa xiqqoo qaraalee kana. Gaaffii booda gaafadhash itti fufaa quraan. Waa kun keessuma dabarreetti malee kun kunoo miidiyaa irra jirutti dubbadhe malee guddaallee waan nu ilaallatudha miti. Waan takka tokkoon gaariidha yeroo takka gaaffii shari'aati inshaallah quraan qaraati booda hin gaafadha. Daallee qaraa ofii miti xiqqoo masiidha garaan inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ما بعد يا جماعة قرآن بركاك أبامي توتا ما كره كان سيني كيكيتي أكما akka darasaa hiikutti ni hiiku isin galtee akka darasaa hiikutti osoo hin taane normaal isin hiikeetumaan achi boodaanii gara wannaatti dabarraa jechuu kooti. Kiristaanonni illee waan jala jiraatan sirriitti dhageeffadha waan quraanni jedhu kana. Sababni isaadha yeroo hedduu akkanumatti waan dubbistanii hin hubattanii nutilleen ammoo yeroo hundamaaf hin dubbifne isin caqacaqna. Garuu mee dhageeffadhaa waggoon hiiku quraanni kun mee maal dubbataa waan akkamii dubbataa waan jedhu akka isinitti himanii miti akka qeesii fi paasteriin isin dhamaasu kan osoo hin taane quraanni alhamdulillahi rabbil aalamiin kitaaba qajeelfamaati tokko tokkoon irra deemee isinii fiika bakka amma qara'ee kana yoo rabbi jedhee biiznillah tabaaraka wa ta'ala rabbiin kiyya numa hunda nu waffaqootii isiniin jedha agasiif ammoo yoo nama argitan nama seensuu dandeessan nama murteessaa argitan. بسم الله الرحمن الرحيم أكن جل رب سبحانه وتعالى إنا أوحينا إليك نتيجة ما كان كتب يكسبوني تنجر يا محمد نبي محمد عليه الصلاة والسلام جتشو تجرا إنا أوحينا إليك نتيجة ما كتب يكسبوني تنجر جل رب سبحانه وتعالى
Waggoo akkana jedhu kana ka duuba rabbitu subhaanahu wa ta'ala akkana jechuun jira. Eenyuun nabiyyiin Muhammadiin. Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam beeksisa itti godhame jechuudha. Yookaan wahyiitu itti godhame revelation ka jedhan sani. Revelation jechuun kuni waan nabiyyitti dhufuun jedhan. Isin galtee beeksisa goone jechuun ka wahyii jechuun al-i'laamu as-sarii'u al-khafiyyu jedhaniin. Beeksisa dhokataa ariifataa jedhaniin. Ka malaayikaan ittiin dhuftu beeksisa namni hundi qabaachuu danda'uudhaa miti. Malakaan nabiyyoonni qabaataniin beeksisa rabbiin nabiyyootatti geessu wahyii jedhameeti yaamamaa jechuudha. Tamaam innaa awhaynaa ilayka nuti gama keetti beeksisa gooneetiin jirra. Kamaa awhaynaa ilaa nuuhin akkuma gara nuuhiitti beeksisa goonee wannabiyyiina min ba'dihi nabiyyoota isa boodaan dhufanitti illee akkuma beeksisa goonee jedha. Nuti jedhee wagguu dubbatu kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif akkana jedhaa kan jedhu kiristaanonni yeroo hedduu kaasanii waan kana gaafatan. Qur'aana keessatti rabbiin wagguu dubbatu yeroo baay'ee nuyi jedha anallee jedhee yeroon dubbatu ni jira. Anallee jedhee yeroo dubbatu ni jira garuu baay'inaan yeroo baay'ee garuu nuyi jedhee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbataa kan jedhu. Isa kana deebiin gabaabaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuyi jedhee wanni dubbatu sababni isaa sababaa inni mootii moototaa ta'eef gooftaa gooftotaa sababa ta'eef humni isaa oliidhaa waan hin jirreef mootiin yeroo dubbatu yeroo kamittuu nuyi jedheetumaan dubbata. Afaan warra semeetikii keessa guutuma jira. Afaan ingiliffaa keessa illee jira. We royal ka jedhaniin yookaan nuyi mootummaan dubbatuu jedhaniin jechuudha. Akka hundattuu kuni guddummaa rabbiidha subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaa agarsiisuudhaaf jedhama jechuu kooti. Garan nuuhiitii fi nabiyyoota isa boodaadha. Akkana jechuun nuuhii nabiyyiidha jechuudha. Garuu kiristaanota biratti nabiyyiidha miti. Nabiyyiidha miti kiristaanota biratti nama akkanumatti dhuunfama jiraatu wayiiti jechuu isaaniiti. وأوحينا إلى إبراهيم أمس بيكسا غوني جرى غير إبراهيمتي إبراهيم عليه السلام إرغنوه تي إرغمي إبراهيم اللي النبي بيكسا تتلو في جنة أمنا غيرو كريستانو تبرت النبي دامت نموي نموك كان نموك جيلا أمالي وإسماعيل التليجلة إسماعيل جتشون إلما نبي الله إبراهيم عليه السلام كنبي محمد عليه الصلاة والسلام كراساد فنيدا إسماعيل التلي بيكسا غوني جدا إسماعيل جتشون إلما انقفا نبي الله إبراهيم عليه السلام إسحاق اندورا نانو غاغرا كدا لما كدا سدي نانو سن دورا درسيتين دالتي جرا جيچو هاتي سا هاجر جرانيني يوكان امو افان جر ور سوداتين اغار جرانين جيچو إسحاق إن اللي جد رب سبحانه وتعالى بيكسيت غوني جر كنون دي سانيتو نبيوت كريستانو تبيرت تمو نبي داميتي نمو قجيلو دجان جري يعقوب التلي جدا يعقوب جيچون كجر إسرائيل جتون ربي الله سبحانه وتعالى إسرائيل جرين يامين جرا إسرائيل جيتشو نمو يعقوب عليه السلام إلما إسحاق جيتشو إبراهيم عليه السلام نبي وانا أكاكيو تعالى والأسباطي إلمان يعقوب هن دمتو جر إلمان يعقوب وقو جريتين دبتو نبيوتا كرا والنار دفنين بانا كرا إلمان نبيوتا إلمان يعقوب كيسا دفن جيتشو نبيوتا كإلمان يعقوب كيسا رفني إسام بانا رب سبحانه وتعالى جربان أسباط جيتشون ورا إلمان إسا كيسا نبيوتا رفن جيتشون إلمان إسا قف سنتاني إلمان إسا كيسا فكينيا نبي الله يوسف عليه السلام نبييدا وبوليوان إسا أمو نبييدا مو ميتي كان جرو رتها سوا تجرا قروا أمو إلمان إسا دا كان إسا أسدل تنقوتو يبانا جيتشون وعيسى تلي بيكسا قوني جرا عيسى كانوا تجنوا رب سبحانه وتعالى جرون ككريستان يسوس جرون يرو هدو إسان ملك عيسى بيكون يسوس مالي جران كريستانون وقونوا بردو فاني عيسى بيكون يسوس مالي جران قالوا حقيقة مكان إسا مكان أورجينالي مكان إسا دا عيسى دا أفان يرو سنيتين كنت يا ممالي توري عيسى دا مالي يسوس ميت يسوس مكا فورجيتي دا مكا قويا كيسا guyyaa keessa namnummaan walga'ii Itoophiyaa kanatti irratti moggaaseedha malee bakka biraadhaan jiru. Faranjii bira dhayitee Yesuus hin jiru. Araba bira dhayitee Yesuus hin jiru. Awurooppaa kana dhayitee Yesuus hin jiru. Yesuus Itoophiyaa kana keessa naanneffama. Yesuus kun maqaa Itoophiyaatti
kiristaanonni moggaafatanii oofan malee maqaa bakka biraadhaa jiruudhaa miti jechuudha. Maqaa seenaadhaa wajjinillee wal qabatuudhaa miti. Maqaa seenaa wajjinillee wal qabatuudhaa miti. Maqaa Yesuus jedhu maqaa namni lafumaa ka'eetuman akkanumatti haa ta'u jedhee moggaaseedha malee sirriidhaa miti. Duuba Ciisaa jechuun ammoo maqaan kun ammoo maqaa hundeetii ka bu'uuraati jechuudha. Fakkeenya macaafota afaan Giriikidha inni yoo laalle maqaan isaadha Ciisuudha. Isin galtee Ciisuudha. Maqaan isaadha Ciisuudha jechuudha. Isin galtee maqaan isaa Ciisuu jedhameeti yaamama. Afaan Giriikirra kan jiru guutuun isaatu akkasuma. Ciisuu jedhameeti yaamama jechuudha. Afaan Aramaayikillee yoo inni itti ilaalle maqaa isaadha Ciishoo jedhamee yaamama. Malee Omata akka waa Yesuus jedhu kanaa walitti hin dhiyaatu tasuma taatee jechuudha. Waayyuuba Ayyuubitti illee beeksa goonee jedha. Iyyoob ka jarri jettuun sanii Ayyuub alayhi salaam inni saba Israa'elii miti. Namni gariin ilmaan Ciisooti jedha. Gariin ammoo lakki inni sanyii Ibraahimiyyuu miti kan jedhu illee jira. Garuu zaahiratti ammoo Nabi Allah Ayyuub illee alayhi salaam ilmaanuma Ibraahim alayhi salaam garuu ammoo karaa Nabi Allah Yaaquubiitii miti inni saba Israa'eliidhaa miti. Iyyoob ka jarri jettuun sun jechuudha. Nabi Allah Ayyuub inni beektan hundi keessanuu. Wayoonusaa Yuunusiin illee Yuunus ka warra Neenawaadhaatti ergame sanii Yoonaas ka jarri jettuun sanii Yuunus alayhi salaam innilleen warra Neenawaatti ergame warra saba Israa'elitti hin ergamne innis beeksatti goonee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haaruuna gad buusaa kana boo. Hattuuni. وهارون أمس هارون التلي بيكسا غوني جدا هارون التلي بيكسا غوني هارون جتشون كدوبا آرون كجر جتون سن جرى كريستانا برات إنمو نبي الله هارون عليه السلام أبليس موسى دات عليه السلام أبليس موسى دات جرى كريستانا برات إسني جلت هذا جلس هذا الليلة جرى كريستانا برات إني جلت هذا جلس هذا الليلة كي يهودة برات اللي أكسو إساتو يو سبا إسرائيل أكسان جلتان قد إجاني برفتني كمان براجة شوكوت لكن أمونو براتي الحمد لله رب العالمين مسلمتوت براتي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هارون عليه السلام إني أبليس موسى دا عليه السلام إني أبليس موسى تي أبليس موسى دا كوني إسامت كان بلسا قده سامري نمتي jedhamu tuyyu kufrii sana akka saba Israa'el keessa dhufu godhee jedhame barreeffamee jira. Haa ta'u garuu ammoo jarri akkuma itti dhufetti nabiyyoota waan jibbaniif jecha nabiyyootatti waan hamaa erkisan. Nabiyyootatti waan hamaa erkisan. Amma nabiyyoota kana keessa nabiyyoonni jarri maqaan balleessin hin jirtu. Tokkoon isaadha kan maqaa isaanii hin balleessin hin jirtu. Isin galtee Suleymaan alayhi salaam Suleymaan itti beeksa goonee jira. Suleymaan illee jara biratti nama dubartii baay'ee fuudhee erga sanii jallate waaqa tolfamaa waaqessee mushrikaa jedhaniin jarallatti. Wa'ateenaa Daawud Zabuura. Daawudiif kenninee jira Zabuuriin jedhe. Zabuur jechuun kitaaba zikriiti, kitaaba faarfannaati. Laakiin ammoo ka faarfannaa hogguu jennu faarfannaa amma jarri harkaa qabdu kanaa miti. Faarfannaan amma jarri harkaa qabdu kuni gara bakka afuriitti qoodama. Ka Daawitti hirkifamu jira, ka Salamoon hirkifamu jira. Ka warra ilmaan Qooraayitti hirkifamu jira, ka Koorishitti hirkifamu jira. Faarfannaan amma jiru kuni faarfannaa Daawit qofaadhaa miti dabalataanii faarfannaa wannaadhaan wal qabatullee miti jechuudha. Nabiyyi Allah Daawudin alayhi salaam wal qabatulleedhaa miti jechuudha. Garuu isatti hirkifamee wanni dubbatilleen keessa jira gariin isaadha. Garuu jara keenya jara warra Yahudaatiif Kiristaana kana yoo laalle nabiyyoota kana keessa nabiyyiin isaan irraa nagaa bahin jiru. Hundi isaadha arrabsamaadha. Hundumti isaa nabiyyoonni ammas dubbanne kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kabajaanitti dubbatu kun hundi isaa arrabsamaadha. Nabiyyi Allah Nuh alayhi salaam isaan biratti farshoo dhugee machaa'ee uffata baafatee qullaa osoo taa'u jiru ilmi isaadha seem dhufeetiin uffata irra dha'ee haamammoo yookaan heem ka jari jettuun inni uffata irra dha'u uffata irraa uffisuu dhabee jennaan sababa saniif jecha nuuf abaare. Sababa saniif jecha warri kuushii kun guutuun isaa abaaramaadha isaan biratti. Oromoon abaaramtuu fokkattuudha amma caafa keessatti jechuudha. Abaaramtu sababni isaa maaliin sababa nu farshoo dhugee machaaweef
sinigaltee sababa inni farshoo dhugee machaaweef jecha seera uumama keessa jira waan naadhaa miti. Farshoo dhugee waan machaaweef jecha achi boodaan farshoo dhugee machaawee ilmaan seem uffata irra dhayeeti uffata irra uffisee jennaan eebbisee heeme ammoo waan uffata irra uffisiniif jechan abaaranii jechuudha. Heem jechuun ammoo nuyi warra heemiiti nuti. Sinigaltee akkasitti ofirraa daadhii dhugeetiin machaawee akkana jedhee jedha. Nabiyyi guddaadha. Ilmaan ofii kaan abaaree kaan ammoo eebbisee jedhanii. Ibraahim yoo fudhattan Ibraahim alayhi salaam isaan biratti jaartii sadii yookaan haadha manaa Saaraa osoo qabu Aggaarii wajjin ciiseef jecha isaan biratti sagaagaltuu jedhamee yaamama. Isaan biratti sagaagalaa jedhamee yaamama. A'uudhu billah. Warri pheenxee fa'aa keessattuu afaanuma baafatanii Abrahaam sagaagalummaa dalagee jiru. Taa'aaf ijoollee koppiliinki sirriitti godhaani manni qabaa jira. Yaa jamaa maaliif harkaan hin tuttuine isaa yeroo hunda isinitti maatumaa dhoolla kan isaa. Abbii kanarratti hojjadha callisa. Ijoolleen mooditara qabdan kanarratti yaadachiisaa mee callisaatu mana akkasumatti uummanni fayyaan qabu. Waggaa suphee calliseetuma akkanuma dhageeffata muhaadaraa akka waan muhaadaraa dhuganii. Wanni tiiktookidha yaa jamaa billaahi alaykum tama. Hayyee tole itti fufaan mi'a aga danda'eeni. Yoo tana booda na baasee jennan tana booda na darbatee jennan wassalaamu alaykum achumaan kutaa. Hayyee tole. Ibraahimin alayhi salaam ni arrabsan jarri keessattuu warri pheenxeedhaa jechuudha. Ibraahim alayhi salaam Aggaarii wajjin karaa seeraatiin malee ciisee Rabbiin isaaf hin ayyamne waan isaaf hin ayyamne dalagee jedhanii Nabi Allah Ibraahiim alayhi salaam himatan. Ismaa'iiliin ammoo karaa seeraatiin malee dhalatee jira. Afaan guuttadhee dubbachuu hin danda'u. Seeraan malee dhalatee jechuun yaa jamaa maal akka ta'e isinuu ni beektani. Ishaaq yoo fudhattan Ishaaq yoo fudhattanii Ishaaqii xiqqoo isiini kabajanii laakiin ammoo akkasuma hundaa miti innis. Haadha manaadhaa lama waan qabuuf jecha isallee yakkuudhaaf ni yaalanii. Yaaqoob alayhi salaam Yaaqoobin alayhi salaam macaafa isaanii keessatti seera uumaa boqonnaa 27 irratti macaafa isaanii keessatti seera uumaa boqonnaa 27 irratti Yaaqoob kijibeetiin eebba fudhate. Abbaa isaadhaa Ishaaqin sobeetii kijibee bakka obboleessa isaa ganeetii Eesoo kan jedhamu jechuudha. Wannaa fudhate eebba fudhatee jedhanii. Ilmaan Yaaqoob immoo silaayyuu beekamoodha. Warra sagaagalummaa dalagu hedduun isaaniidha akka isaan jedhanitti fakkeenyaaf Yahudaa yoo fudhattanii haadha manaa ilma isaatti sagaagalummaa dalagee jedhanii seera uumaa boqonnaa 38 irra jira. Tokkolleen ammoo gabrittii abbaa isaatitti sagaagalummaa dalagee jedhanii. Akkaataa isaan nama jibbisiisaa jamaa kun kan dubbachuun illee nama dibdi. Ciisaa alayhi salaam illee akkasuma maqaa balleessan kan waaqa jedhanii olii gad oofan isa kana. Yahudoonni ni arrabsanii kiristaanonni waaqa jedhanii. Ayyuub alayhi salaam isaan biratti seexanaatu olii gad oofaatiin ture. Yoonaas ka jedhaniin cubboo hojjetee jedhaniini sila. Haaruun mushrika nama shirkii dalagsiisee jedhan ummatatti jechuudha. A'uudhu billah. Suleymaan illee alayhi salaam sagaagaluu wanna dubartii baay'ee fuudheettiin ergasanii Salamuun ka jedhe jettuun ergasanii dubartii baay'ee fuudhee jallatee jedhani. Waaqa tolfama waaqessee jedhanii kun waan fokkataadha. Daawit alayhi salaam jarri Daawit ettiini. Daawit ka jedhe jettuun sunilleen dubartii namaadhaa fudhatee jedhan. Salamoon inuu dubartii namaadhaa dhalchee jedhan. Maatewos irra ni jira.
Haadha manaa horii irraa Salamoon hin dhalchee jedhee barreeffamee jira. Haadha manaa namaarraa dhalchee jechuudha. Hin saalfatanii sanuu akkanuma barreessanii haadha manaa namaarraa dhalchee jedhanii. Sanuu Maatewos ima jalqabarra jira. Kana namni ilaaluu barbaadan Maatewos boqonnaa nama tokkorra jira. Jalqabuma isaarra jechuudha. Daawit haadha manaa horii irraa Salamoon hin dhalchee jedha macaafni jechuudha. Nabiyyoota Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala akkana salphisan. Namni haadha manaa namaarraa akkamitti dhalcha duu? Indeet. Isaan biratti nabiyyoonni kunniin qulqulluu dhiisiitii tasuma taatee itti dhiyaatanii hin beekan jechuudha. Qulqullinnatu dhiyaatanii hin beekan. Rabbiin akka waan isaan biratti akka waan durriyyama walitti qabee Rabbiin nabiyyoota godheeti. Durriyyama qulqulluu Finfinnee keessa naannoftu ta'a. Anchi hin deenne ishi hin deenne hundeen salaamne irra jedhaa deemu kana jechuudha. Isinii galtee maaliif akka akkas godhan hin beeku nabiyyoota Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala maqaa balleessan hundi isaanii. San booda Rabbiin maal jedhaa? ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ergamoota asiin dura sirratti odeessine hundumaa ergineetiin jirra jedha. Nabiyyoota baay'ee himeetiin jira suuraa Jaaffaa suuraa Al Imraan irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namoota baay'ee maqaa dha'e. Warusulan lam naqsusum alayk ergamoota sirratti odeessin maqaa isaanii sitti himin illee ergineetiin jirra jedha. Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamoota hundaa miti kan isaan beekan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda isaanii itti himne warra asarri isaanii jiru warra namni beekuu danda'u qofa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himee jechuudha. Tamaam. وكلم الله موسى تكليما الله دبسي جرا موسى كجر جتون تكليما دبسي جرا ربنا سدبسي تنجرا جرا نبي الله موسى عليه السلام كجر موسى جتون سر رسلا مبشرين ومنذرين ergineetiin jirraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamtoota gammachiisoo ta'anii sodaachisoo ta'anii osoo jiranuu jechuudha. Gammachiisoo jechuun warra Rabbitti amane warra kan gammachiisan jannata argatan jedhanii. Akeekkachiisoo jechuun sodaachisoo jechuun kan ibidda Rabbiitiin sodaachisan. Ibiddi Rabbi isinitti isin nyaataati eeggadhaa sodaadhaa ka jedhan jechuudha. Maaliif kana godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jennaan li'allaa yakuuna linnaasi 'ala Allaahi hujjatun ba'da ar-rusul. Namaaf akkan argamneef Allah irratti ragaan tokkolleen erga ergamtootaati. Erga ergamtoota erguuti jechuudha. Ba'da irsaali rusul. Ergamtoota erga erguuti. Rabbiin ergamtoota erga erge eenyulleen dhufee ana ergaan na biran geenye ani hin dhageenye akkan jenneef jecha wanni nabiyyoonni dhufaniif sababa kana jechuudha. وكان الله عزيزا حكيما الله انت يتنجر انجفتا اوغيسا وهنداو بكسين ملتقاو انجفتا رجلي جلسيتو ماني نوفو ان اوغيسا رجلي جلسين تاو رب سبحانه وتعالى انجفتا دا انجفنو ساكيس اوغما تجرا اوغيسا لدا اوغما ساكيس انجفنو تجرا لكن الله يشهد بما انزل اليك الله سبحانه وتعالى قالوا الله سبحانه وتعالى يو إسان رقابه اللي باتن الله سبحانه وتعالى رقاني بها وانقبا كان كيبوسي كنا سنقلتي يو كان أمو بمعنى لكن الله يعلم بما أنزل إليك يشهد يجم بمعنى يعلم شهيد يجم بمعنى علم أن ندفع جيتو سنقلتي كان قالوا الله سبحانه وتعالى نبيكا وانقبا كان كيبوسي كنا إسان هابي كل باتني الله إني بيكا جيتشو أنزله بعلمه وصوبيكو بوشي قرآن كان تكامو بيكم سساتين بيكم سساكي سكايتين بوشي قرآن كان بيكم سساتين بوشي قرآن كن جيتشو رب سبحانه وتعالى وان بيكو دبتيتين بوشي كجمني توكو كي سنجر رب قرآن كان بيكم سساكي سكاي بوشي غافة جنو أكنا جيتشون Rabbiin beekumsi isaa Qur'aana keessa jira wantoota baay'ee Rabbiin nu barsiisee jechuudha. Waan namni beekuu hin dandeenye. Waan samii keessa jiru, waan dachii keessa jiru, waan jidduu kana jiru, waan urjii, waan ji'aa, waan aduu kana hunda isaadhaa waan namni beekuu hin dandeenye Rabbiin Qur'aana keessa nu himi. Waan har'a saayinsiin qorannee bira geenye jedhu kana hunda Qur'aanni dura dursee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa isaatiin waan nuuf buuseef jecha dura dursee nutti himeetiin jira jechuudha. والملائكة يشهدون ملائكانس رقابة أكا قرآن كان الله ينبوسي تكاني بيكا وكفى بالله شهيدا الله سبحانه وتعالى رقابه سادا قها تيتنجر ربي أولتي
eenyu illee karagaa namaa bahuu hin danda'u hin jiru. Sinigaltee rabbi olitti subhaanahu wa ta'ala karagaa bahuu danda'u hin jiru. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi Muhammadiif alayhi salaatu wasalaam ragaa bahe. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam ergaa isaanii dhugaa ta'uu mucjizaa hedduu itti kennee raajii hedduu yookaan ammoo hojii dinqii hedduu isaan akka isaan hojjetan godhe nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Namni nabiyyi Muhammadii olitti nabiyyiin tokkolleen kan nabi Muhammadii olitti alayhi salaatu wasalaam hojii dinqii hojjete hin jiru. Nabiyyiin tokkolleen kan akka nabi Muhammaditti alayhi salaatu wasalaam barsiisee barsiifni isaa gad dhaabbate hin jiru. Nabiyyoota wal caalchisuuf osoo hin taane nabiyyoota kaan tuffachuuf osoo hin taane yani akka waliigalaatti dubbachuu jira malee. Nabiyyiin Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam namni nabiyyummaa isaanii mirkaneessine nabiyyummaa eenyuutillee nabiyyummaa nabii kamittillee mirkaneessuu hin danda'u jechuudha. Inna alladhiina kafaruu wasadduu an sabiilillah warroonni kafaran warroonni didan warroonni rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin amannuu jedhan tokkichummaa isaadhaan fudhannuu jedhan kan karaa rabbii irraa karaa Allaahii irraa nama dhoowwan hin amaninaa jedhaniitiin kan namoota dhoowwan hin amaninaa islaamummaan qabatinaa rabbiin tokko hin jedhinaa warri jedhan qad dhalluu dhalaalan baciidaa dhugumaanu jallatanii jiran jallina fagoo jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا وروني كفرني وظلموا ظلمي دلقا بلا دبرني يك دلقا ور ربي سبحانه وتعالى ربي التأمني سبحانه وتعالى ميد ولاف ديما ورميد أو جتنسون الله إنك إساني في أرار مدامي إساني في الديس كراك أجيلت اللي إساني كجيل جوير ربي سبحانه وتعالى إلا طريق جهنم كرا جهنم ملئ كراك أجيل أردت ربي إساني بوسو كراني ربي إساني ربوسو كرا إبدات كرا إبدات ردي ما جدان ور كفرني سنبرا دبرني نما چنتن سنبرا دبرني ور ربي التمني كان جل بلسو داف ديمن ور ظلمي غرغدا دلغن ور حق بربادو فجچ ديمو سنتاني غرين سادا حق بربادو فجچ مسلمه چنكو جيرا غرو غرين سادا كان دغما وسو دغان اللي فغلتو سما بيكو akkasumatti morkatee deemu jira warra akkasiisan rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa jahannamitti qajeelchaa jira khaalidiina fiihaa abadaa isaan achi keessa zalaalam taa'oodha yeroo kamiyyuu keessa bahuu hin danda'anii وكان ذلك على الله يسيرا كن الله الرتلافا تأتين